caranti ugal sin jadi hibar dia kat ugal. Enak. Alat ilah alat ujat cuda suri fati ujat cuda malah non harmisi cuda budara. Antem contoh makat di barat di malu malu orang makat. Hi mancaka injil mancaka. Har mana asal mana kabdu akan takkan aku tanjil. Na arsip ugal sin jadi. Hello. Jira jirtani hordof tota kiyen ga yirtani ani makan ko dida da channeling kiyen dida tiyo bi jedema akamme fa yirtani turban akam tisini derba jira har aje chuda wanta ajaibatan esini kabede ta dufe wanta ajaiba ku madida dubarton walqunnamti janala rat yokan mo walqunnamti gaila yokan mo tidari kes jira tani to chuda Ogat dari kesenian ini boleh aman di sana malu jijiram. Kan dia murat teh cuda, dubertu tak bahaya lah. Karena dubertu tak pernah sini akan ahin tanya cuda. Sesene tengah sini gak gawat jual. Dubertu ni gaela kece ogat senian ini. Karena mual kun nanti jalan lah kesa. Ogat ha ini boleh aman di sana malu jijiram. Specially jalan arah tu sun time je cuda. Gaela kece ogat senian ini boleh aman di sana jijiram. Intanya cane. Ugan sinjera. So kanar rat ilah cie cula. Gafi ada har mana tu jeleng gafat era. Akan susmo. Dua ratus ada aja cula. Isini gafat data tu fajar. Isa kanar je cula. Gafi kara Devi kara. Kudani kana isini gafat data tu fajar. Sanam durat. Ani didit tidak. Didit tidak je cula. Warren channel ini kia amma sentan je cula. Subscribe go cula. Like go cula. Share go cula. Akan ada je bisan sinjera. Toreka, kara segantat ini harlat hari ini. Gaile rata cura, dua ratus ni aman lisan ini malu jijiram hatat taman. Isa kena, debi kurani, ini tu kufa mal jari, ini tu kufa ugar sinjir abe. Dua ratus orang yang gafat dekan, jadi tiga gafat orang yang resorti. Ini tokofa jalan yang abdusan yero yeroan itu mudi su tu kan senjata jalan yang abdusan uga terdahri ke atas senjata itu cura ni iron yero bahaya aku ma bih kemu cura ini isna wajib kan yo jenah ingat lahir rafna baka senjata dia cun jiru senka dia cun jiru harau ke mah bahaya bahri dia cun jiru Isa tu, alis sudah baca jalan lah, tapi bukan jadi cuda. Itu mu isu, senjarat dah, bahis senjarat dah, hari okey ya, dan maki jadi cuda isu. Ugal senjara, wanti kun, me dua ratus amma na ilalah jertan, senin beli cuda, frut kia. Jero bayi, ir, toko yo jalan lah, sif kawasan yo sif ini sini, bahina mars, at especially dan maki ya, barida ku bahis senjarat abe, jalan liki. Jalan anak si kamu jadi cura, yomi jatuhin jadi cura, tugas sinjara. Akan jatuh itu, isar radebi owner kan? Nama arsa. Akan jatuh, kalau jalan lah abusan move. Hinir sini bayi nu arsa, jadi debi kan toko fan itu nanti menjadi cura. Bayi na ajar cise, ini toko fan karena ini lembap fan mal dia. Tukrat menafak, bukan mu alam adenak, bukan mu isar afan kenyat ini mu mada. Hubanno kenmu fi isu, hubanno kenmu fi isu. Nama mereka tu mesti specially iron jatuda. Hubanno ada mana kita kente begta, fakirnya uffat gawai jatuda uffat itu rabari itu. Oh, baridu kia harba isra baridu jira. Baridu kia uga sinjat apa? Iba im ofte baridu jirta. Jatte begta. Nekan of dua Davidi jatuda yari dua bete jatuda. Yeroba ya ugan sinjera. Isa kan? Ni barida. Hingjar istabu kan ni barida jatju. Ista. Sigale. Ani wana ba yeroba bete jatuda. Rian kia toko jatuda. Mana jatuda? Dua berti. Hat mana barida ugan sinjera. Barida kaba.
dubartii ala surree uffattee deemte jechuudha. Waaw! Jaa surree uffattee deemte. Waaw! Dubartii haati manaa ishii jechuudha. Dubartii kanarra caaltiif dhugaa siin jedha. Ni bareeddi akka dhugaa. Inna alatti ilaalee ta'u jechuudha. Surree uffattee jechuudha. Maala harmi ishee jechuudha guddaadha. Ante micoomtummaa akkatti bareeddi maalummaa akkatti. Mancha akka hin jedheen. Mancha akka. Haala manaa osoo manaa qabdu akkamitti akkana gootan jee. Na aarsa dhugaan siin jedha. Kanaafuu maalidhaa? Dubartiin tokko bakka waayini tokko godhee uumee jira. Fuuluma dubartiin fuuluma keenyatu adda addummaa qabu malee tanaa gadi jechuudha. Tokko wanti hundi maaksii godhee walii gadi deemu jechuudha. Dubartii tokko jechuudha. Teessatu jechuudha. Ishee jechuudha. Isheedhaaf hubannoo kennuu qabda. Ishee jaallachuu qabda. Isheedhaaf yeroo kennuu qabda. Obboleessa kiyya. Kana isin jedhu inni inni sadaffaa yeroo wal qunnamtii saalaa fedhii argachuu dhabu. Yeroo wal qunnamtii saalaa akkuma keenya dubartiinis fedhii qabdi ijoolle dhiiroo. Amma na ilaalaa jirtu akkuma keenya dubartiinis fedhii qabdi. Callistee ta'u hojiidhaa galtee ta'u jechuudha. Yeroo hundaa rafuu hin qabdu si galee. Kun jechuudha bilginaa osoo hin ta'e wanni biraa osoo hin ta'e jechuudha. Uumama waaqati waan inni kennee jira dhiiraaf dubartii godhee jira si galee. Dhiirri wal qunnamtii saalaa akkuma barbaadduun dubartiin illee hin barbaadde akkuma kee. Kana beekuu qabdi jechuudha. Akkuma kee hin barbaadde. Kanaafu maannaan jedhani yeroo wal qunnamtii saalaa fedhii yoo hin arganne baay'ee aarraa amalli keenya hin jijjiira maannaan jedhani baay'ee na ajaa'ibsiise firoota kee. Nama na ajaa'ibsiisuun warreen haga amma isin hundu jechuudha. Viidiyoo kana na ilaaltan yeroo wal qunnamtii saalaa fedhii argachuu fedhii hin arganne nama marsaa hin dandamtan isin galee. Kanaafu akkuma nuyi fedhii qabnu. Dubartoonni illee fedhii isaan barbaachisa waan ta'eef jechuudha. Al tokkoon deemu jechuudha. Kun bilginaa osoo hin ta'e uummata waan ta'eef firoota kiyya wanni kun isin barbaachisa jechuudha. Wal qunnamtii saalaa yoo hin arganne baay'een aarsaa amalli keenya hin jijjiiramaa nuun jedhanii dhugumaa sirriidhaa sirrii dheedheetan illee fudhadhe jechuudha. Isa sadaffaati. Inni arfaffaa immoo wal qunnamtii saalaa gahaa yoo hin arganne amalli keenya baay'ee jijjiiramaa jedhanii sadaffaa wajjin wal fakkaata. Wal qunnamtii saalaa gahaa yoo hin arganne awutomaatikaalii amalli isaanii hin jijjiiramaa. Nu aarsaa wanna fe'e jedhii nu aarsaa jedhan bakka. Akkuma ati akkuma ati fedhii baafatte isheen illee fedhii baafachuu qabdi. Fedhii ishii eeguu qabdaa of eege dhiiroo amma na ilaalaa jirtu. Dubartoota maal jettan isin koomentii jala naa godhaame. Inni arfaffaa immoo haadha manaa kee yookaan immoo jaalallee kee yookaan immoo haadha manaa kee kunuunsuu dhiisuu inkibikkaabeenna kunuunsuu qabda. Ispeeshaalii kennaa kennuu dhiisuu wanta isaan barbaadan jechuudha. Bituu fi dhiisuu dubartoonni dhugaan siin jaala onneen dubartoota jechuudha. Wannuma xiqqoon gammadan waan ta'eef ishee kunuunsuu qabda wantoota adda addaatiin jechuudha. Wanna feena haa ta'u jechuudha. Ishee sarpiraayisii gochuu qabda, kennuu fi qabda. Ishee kunuunsuu qabda wanta isaan barbaadan hin beektan dubartoota amma na ilaalaa jirtan. Abbaan manaa keessan yoo isin hin kunuunsine amalli keessan awutomaatikaalii hin jijjiiramaa kana beekuu qabdan. Kanaafuu of eegaan isin jedha. Inni wanta dhugaatu hin jira wanta xiqqoos haa ta'u. Wanta san kennuudha jechuudha. Wanta xiqqoon gammada dhugaan siin jedha kana irra deddeebi'aa ilaalaa firoota dhiirota keenya. Dubartoonni yoo isin maal jettan wanta xiqqoodhaan hin gammaddan. Inni shanaffaa immoo yoo nuun kabajne amalli keenya awutomaatikaalii hin jijjiiramaa jedha. So amazing. Amalli keenya baay'ee jijjiirama. Ispeeshaalii dhugaan siin jedha. Ishee kabajuu dhiisuu, inni lammaffaa warra ishee kabajuu dhiisuu, inni firoota ishee akkasumas immoo obboleewwan ishee kabajuu dhiisuu
ishee kabaju isu wanda kana abban mana ke yongon automatically amalli ke hinjijira ma jidan isini ma jittan furuta ke kana be ku qaddani automatically kabaju qaddin haa mana atfute san manya iroki kabaju qadd baka treaty godu qadd haa mana ku kamme fayajirta jitti dochuda you should have to treat him. You should have to treat her, okay? Isa kana ini jafa som sama gari sama somungari miti wanta uga gafi namota adadda ga gafate to wechuda si ibra gau she hinol wante fu automatically she sobu hinqab yero tok somni na mafaye dabe garu som makino akumate yero dan bekamu wechuda isa sobu hinqabdu somni gari miti she sobu hinqab inni torbaffa inni torba inni saddeettaffa walta'anii to'achuudha mari'achuu dhiisu walta'anii to mari'achuu dhiisu speshaalii waa'ee gaa'ilaa waa'ee wantoota adda addaa gaa'ila keessa jiru san jechuudha waliin mari'achuu qabda haadha manaa keetiin abbaa manaa kee wajjin jechuu teessanii to'achuudha wantuma jireenya keessan keessa jiru san jechuudha waliin mari'achuudha. Marin gari dugaan sin jira kana beeku qabdan inni saddeettaffaa yoo waliin mari'anne nu aarsa automaatikaalii naan jaanin inni saddeettaffaa dhiira araada qabu kan immoo suusii keessa jiru caatiidhaan araqeedhaan farsoodhaan wantoota adda addaa suusii alkoolii adda addaa yoo dhuge automaatikaalii nama akkanaa kan automaatikaalii hin barbaannu garuu yoo oganseeni booda jechuudha nu aarsa amalli keenya hin jijjiiramedha. Dhiira araada qabu automaatikaalii hin jibbinaa naan jaan. So yeroo amma na ilaalaa jirtu maal godhuu qabdaa araada keessa seenuu qabdu alkoolii adda addaa dhugdeetu jechuudha haadha manaa keetiin walluluun kee dhiisu yoo wallolte immoo wantoota adda addaatu dursees muddata waan ta'eef walluluun kee nafa waan ta'eef suusii keessa hin seenuun araada keessa hin seenuun biitee kan of eeggadhu siin jedha maanyaa kee inni saglaffaa wal gorsuu dhiisu. Walgorsuun dhugaan isin jedha walgorsuu dhiisuu ispeeshaalii waa'ee jireenyaa akkasumas waa'ee jireenya kee fuulduraa uumamu san jechuudha isa san walgorsuu qabdan jechuudha akkasumas immoo waa'ee beeksisaa adda addaa jechuudha ijoollee horachuu qabna waa'ee jireenya keenya karoorri keenya fuulduraa maalidha dubartoonni tokko tokko dhugaa dubartoonni jechuudha. Jireenya isaanii sirnaan dhugaan isin hordofan jechuudha waamu jireenya nutti kaasan dhiiroon jechuudha maal jedhaa abbaan mana ka'eetu deema jechuudha wanti kun isaan aarsa automaatikaalii isa kana dhaabuu qabdanii dhugaan isin jedhaa so isa kana inni kurnaffaa immoo isa saglaffaa wajjin walitti dhiyaata karoora fuulduraa yoo hin qabaanne baay'ee nu aarsa jedhan karoora fuulduraa yoo hin qabaanne baay'ee nu aarsa jedhanii. Future plan kan jiru waa'ee future plan akkamitti akka guddatan akkamitti akka guddannu akkamitti hojii adda addaa akka karoorree baasnu yoo karoora kana hin qabaanne nyaatee dhugeetu yoo ala ba'ee gaddeebi'ee dhufu jechuudha inni kun nu aarsaa jiranii dubartoota baay'ee hin gaafadhee gaaffii kana jechuudha gaaffii kurnannaa deebisanii so gaa'ila keessa seenuun dura dhiiroon amma na ilaalaa jirtu jechuudha wantoota kurnan kana jechuudha. Of eeggachuu qabdanii hin jaalatanii dubartoonni hin jaalatanii wanna akkanaayi of eeggachuu qabdanii isin jedha baay'een isin jaaladha baay'een isin kabaja so warreen yoo viidiyoo kana jaalattan gorsa asirraa kana ammaa kana jechuu fixeetin jira yoo viidiyoo kana jaalattan laayikii godhaa baay'ee yoo hin jaalanne illee laayikii godhaa. Baay'een isin jaalladha baay'een isin kabaja ani didaa tiiviin jedhama chaanaalii kee sabiskiraayibii gochuudhaan akka nu hordoftan isin jedha baay'een isin jaalladha baay'een isin kabaja.